qaba sooddan kabaja nama biraa qaba. Obboleessa isii jechuun obboleessa keeti. Abbaa isii jechuun abbaa keeti. Haadha isii jechuun haadha keeti. Faamilii isii guutuu isii dursiteeyyuu faamilii isii kabajuu qabda. Namni haadha manaatiif jaalala qabu maatii isiitiif kabaja qaba. Eegalaa miti. Afaan maawwama argan waan fedhan jedhanii dhiisuun hin taatu. Waan afaan keetii bahu kana afaan keetii deebisuun hin dandeettu. Utuullee gaabbite namni tokko haqqee tokko baasee garaa isaatiif deeffachuu hin danda'u. Akkasuma jechi afaan keetii bees afaan keetiif deebi'uu hin danda'u waan ta'eef jecha tokko jedhanii nama miidhuun duratti jecha sana maal jedhaa jedhanii jecha ofii sana waan jechuu hedasan itti yaadanii madaalanii jechuutu irra caala. Saniifuu jennaan yoo waa jettu maatii isiin tuqin maatii kee jabaasan maalii kee jabaasan akkas jechuun qabdu. Dubartii irra caalaa kasobaniin afaanii garaa keessa keetii sima beeka malee isiin hin beektu. Akkasumaatis garaa isii keessa hin beektu kee beekta malee. Garaa ofiitu wallaalaaf heexootti dhuganii jettiin fedhe Oromoo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa rafuudhi hurriin amantaa biraallee jirtu baga nagaa jiraattanii baga rabbiin nagaan deebisee walitti nu fide jirra nuti illee alhamdulillah. Akkasuma warroonni chaanaalli isiniif haarawaa ta'e share like subscribe gochuun hin jajjabeessaa bira raawwadhaa isinii jedha. Tana maal qabattee nu dhufte jechuun keessan hafan qabu. Hadha gorsa obbolummaa qabadheetiin dhufe. Eenyuun gorsitaa yoo jettani ammaaf namni mata duree godhatanii irratti dubbatan namuma tokko garuu immoo nama kamiifuu barnoota ta'a jedheetiin yaada. Isinii galee wanti nama tokko gorsa namoota kaawwaniif illee gorsa ta'uu qaba. Irraa barnoota fudhachuu qaba namnummaa kamiiyyuu jechuudha. Akkasuma obboleewwan keenya qaqqaalii fi gaggaarii namoota akkaan jaalannu namoota akkaan isinis hordoftoonni isaanii illee jaalattanii Muktaariif caaltuu irraa haasa'uu deemaa jechuudha. Maal haasoftaa jechuun keessan hafan qabu. Akkuma nama tokko akkuma nama kamiiyyuu wal dhabanii jiranii. Haa ta'u malee namni kamiiyyuu hin dogongora isaa sanas hin sirreeffata. Innis dogongoree jira. Haa ta'u dogongora isaa sana ni sirreeffadhaa jedhee haadha mana isaa dhiifama gaafatee gizee badii ofii ofitti argette. Kara isii as deebi'ee dhiifama isii gaafachuu barbaade jechuudha. Haa ta'u malee caaltuun dhiifama godhuuf hin dandeenye. Maaliif isiin illee hammeenya biraa osoo hin taane waan booda dhufu waan sodaatteef jechuudha. Wanna booda dhufu waan sodaatteef dhiifama godhuuf hin barbaanne jechuudha. Haa ta'u malee boru doonaaf hadha jaran dunuunfatanii jette Oromoon tire. Namni tokko badii isaa beekee dhiifama nama gaafatee yeroo hedduu namatti deddeebi'ee haasoma sana waan haasa'u taate tarii namni sunis booda nama cubbisuun mala. Badiin isaa ta'awwala inni balleesse sun kadhannaa inni yeroo hedduu namatti deddeebi'ee nama kadhatuu fi nama maal jedhu kana nama safsiisuu danda'a. Namni tokko kaleessa yoo balleesse inni nama badii qabudhanii irratti murteessanii akkasumatti achi darbanii dhiisuun hedduu ulfaatanatti fakkaata. Maaliif rabbiin yoo balleessanii deebanii dhiifama gaafatan badii namaa sana namaaf dhiisa. Namni immoo maalayyaadhaan nuti hunduu badii mataa keenyaa qabna. Badiin ofitti hin beekne hedduu qabna. Kana waan ta'eef nama tokko balleessee badii isaa sana deebi'ee nama kadhatee yeroo hedduu namatti deddeebi'ee yoo nama kadhate badiin isaa sun kadhannaa tanaan irraa dhiqamtee nama kaanitti safuu ta'uu dandeetti booddee jireenya namaa ka'uuf duraatiif rakkisaa ta'uu danda'a jechuu barbaadeeti. Akkasii Muktaariifis dhaamsi xiqqoon tokko wanni an qabu yeroo hedduu yoo kadhatus akka nama qaanfii wayii keessa jiru. Akka waan namni akkanatti Muktaar caaltuu kadhatee caaltuu barbaade jedhanii isatti kolfanii wayii itti fakkaatanatti fakkaate. Kolfan qabu bar. Qaanyis hin qabu kolfas hin qabu. Haadha manaa kan kee badii kee itti balleessite sana dhiifama gaafattee mataa isii dhungattee ofitti deeffattee tokko taatanii hojii yoo jiraatan qaanfii hin qabu. Ati immoo wanni sirraa calanqe dirqama akka waan dirqamatti taatuu fa'a akka waan dirqamaan ammallee of hojii isii jiraachistu otuma kadhattuu keessa itti matta. Osuma kadhattuu maatii isii tuqxa maatii isii arrabsuun qabdu maatii isii illee maatii isii arrabsuun qabdu ofii keessaniyyuu wal loltanii ofii keessanii wal loluudha malee maatii isii gonkumaa tuquu hin qabdu sii galee miti. Maatii isii dhiisii isimaayyuu namni tokko haadha manaatiif abbaa manaallee yoo ta'e hiriyyaallee yoo ta'e uma fedheyyuu yoo ta'e yoo holitti aarillee hol dha'eeyyuu aarii yoo hol ba'e irra wayya malee jecha hamaa yoo holiin jedhe osoo dhaamaniyyuu madaayanii dhayaa madaa sana hin fayyanii madaa jecha ammoo hin fayyan.
darbee achumaa nama yaadachiisa jechuudha. Gaafuma walitti araaramanii walitti deebanii wajjin kolfanii taphatan tokkollee wannuma santuu keessa namaa bakka hin jiraami hin yaadatan. Darbee gaafa yaadattu irrifata jecha namni sun siin jedhe gaafa yaadattu keessi fagaataa deema, keessi badaa deema jechuudha. Saniifuu jennaan keessattuu irra caalaa nama soddaa kabaje. Soddaa jechuun sodaa jetti Oromoon. Kabaje saniifuu jennaan dubartii irra caalaa kasobanii afaanii fi fuulaan. Ijoolleef dubartii afaan soban, fuulaan soban. Eegalee ati immoo oduma kadhattu lola itti maktaa, dirqama itti maktaa. Dirqamni hin jiru gisee ammaa baazawee dirqamni hin jiru. Maaliif mirgi eegama nama kamiifuu abbaa feetee hojii jiraachuu dandeetti, akka feetee jiraachuu dandeetti. Dhugaadha kalee haadha manaa keeti wal dhabdanii sobdee afaan toltee amala toltee deeffachuu qabda malee dirqama itti gootee wanni ati fiddu tokkollee hin jiru. Kana dhaamsiidhaan keessattuu maatii isiin tuqin jechaan isiin tuqin. Hin quuftee seetiyyoo maalii jecha akkasiisan hin fayyadamin. Maqaa qabdii miti maqame isiitiin yaami kadhadhu kadhattee gafeetee warwaattee iyyuu maatii keetiin bakka takka deebitee yoo wajjin jiraattan qaanfii qabu. Warri koomentii jalaa ka waan fedhe jedhu Muktaar Kiing, Caaltuu Kiing, ka isii arrabsu, ka si faarsu, ka isii arrabsu atiifisii jechuun nama tokko. Nama tokko maaliif isiillee akkamitti kadhannaa kan kee kana sirraa qeebaluu diddiganiituma itti aaranii arrabsan malee waan biraatiif miti. Ati isiin kadhatta malee lola itti mattaa, dirqama itti mattaa, maatii isii tuttaa isiillee wanni garaa jabeessa kan manatti fakkaata. Muktaar dhaamsi qabu kanuma gaafii yoo jiraates ilaallee ittiin deebi'ama. Akkasumas obboleettii teenya Caaltuudhaaf immoo dhugaallee qabaachuun malta. Dhuguma namni dhugaa qabaatu malee maatii ofii mana ofii hin diigu. Haa ta'u malee kaleessa balleesse adda gaabbeessi kadhatee obboleessi keelleessi kadhatee kalee obboleessa keetiif tole jettee hedduu tokko sirraa gammannee turre deebitanii immoo inni achii deemee jenna itti deebitanii wal lola keessa ittuma deebiftanii itti fuftanii akka nama tokkootitti namni tokko gaafa nama kadhatee nama deddeebi'ee nama kadhate nama cubbisa. Badii isaa taqara balleesse sanis kadhannaa isa si kadhatu kanaan isarraa badii sun haphachuu dandeetti. Booda cubbuu sitti ta'uu danda'a. Bultii ganamaati jechuun immoo wallaahi hedduu tokko ulfaatti. Ani akka kiyyatti bultii ganamaa jechuun hedduu tokko kabaja qabdisi hedduu tokko ulfaattisi. Maaliif nama akkasiillee waan argeef, nama wanni akkanaa muudates waan argeef ammaafoo dhuguma namatti fakkaata. Nama meeqa yoo isiin abbaa manaa isii ka ganamaa kanaa hodhabdu nama firatutti baay'ataa, nama isii jaallatu baay'ataa, nama isiif yaadutu baay'ataa in kijiba garuu. Namni duraanii yoo namni hodhabe walitti nama araarsuuf dirqama. Namni ammoo gargar nama baasuuf dirqama. Maal akka argatu hin beeku. Seexana baadha kana fakkaate gisee ammaa kana. Ta'ee amala qiyaamaan dhiyaachuu wayiitu mudhaa kanatti fakkaate Allah waala. Namni hiriyyaan duraan hiriyyaan yoo namni hodhabe walitti nama araarsite. Namni walitti nama araarsu hoo asitti isas gaafatee hamaa inni dubbate achumatti dhiisee gaarummaa isaa bichaa fidee asitti isii gaafatee hamaa isiin dubbatte achumatti dhiisee gaarii isiin dubbatte qofa fidee hatta nama tokko walitti araarsuuf kijiballee itti dabaltee yoo walitti araarsite maasee taa'amti jedha. Maaliif nama hodhabaa kana lamaa walitti deebisee tokko godhuu barbaadda waan ta'eef cabaa lamaa walitti bayyaddee fayyisuu barbaadda waan ta'eef kijibdeeyyuu itti kakatteellee odoo walitti araarsite maasita hin qabu jedhan. Namni ammoo akkasii hin jiru. Ka dhufee isii gaafatus viidiyoo horaabaa isii gaafata. Ka dhaqee isa gaafatus viidiyoo horaabaa isa gaafata. Aariin inni aariidhaan wanta akka afaanii darbatu isinis viidiyoo sanarratti argite. Waan isiin aariin afaanii baafattu innis viidiyoo sanarratti argaa. Kun walitti nama araarsu hin jedhamu. Viidiyoo dalagachuu jedhama malee. Saniifuu jenna habiibteetiyya bultiin qoosaa miti. Bultiin viidiyoo olee miti. Bultii tante itti deebitee osoo qabattee yeroo natti tola. Maaliif nama baay'eetu akkasitti nyaadhame, nama baay'eetu akkasitti dogongora baay'ee keessa galee booda sanii gaabbee bakka fuudhuu dhaba jechuu barbaadeeti. Dhugaadha intala ilmoo xiqqoodha. Mucayyoo daa'imadha. Nama ilmoo tokko qabu dhiisee nama ilmoo 3-4 qabuyyuu akka barbaaddetti bultii haaraa ijaartee jiraachuu ni dandeetta. Garuu namni nama kadhatu kun nama cubbisa. Namni nama kadhatu kun maasiyaa ofii dura dalage sana kadhannaa kanaan isarraa haqamtee karaa kan keetitti zooruu malti. Booda deebitee gaabbuu dandeetta, si gaabbisiisuu danda'a. Maaliif seenaa tokkotu jirti. Bas dhimma namaallee haasa'uu barbaadee miti garuu waan barnoota irraa argatan jechuudha. Suuwwan darbee miti abbaa suuwwan dabarse keessa taree
garuu obboleeyyan keenya kan duuba jiruu fi ilmaan keenya kan ganaa guddatuu deemuuf barnoota ta'a jedhee waan yaaduuf. Dubartii tokko jirti abbaa manaa qabdi ilmaan 3 wajjin qabani. Akkanumatti yeroo baay'ee addaan bahanii turanii addaan ba'an malee abbaan manaa ishii ka duraa kun hin kadhataa yeroo baay'eetti deddeebi'ee kadhata. Isiin hinuma dhaga'u fayyamamtu miti. Kadhannaa isaa kana dhaga'uu dhiisi bakka waa'ee isaayyuu ilmaanumti isii suniyyuu waa'ee abbaa isaanii kan akka itti dubbatu hin barbaaddu. Kadhatee dadhabee firraallee dhiifne ittillee naasoftuu biloo kagooti dhiiftee bultii biraa ijaarte. Bultii biraa gaafa ijaartu kaleessa bultii sana isitu didee darbe bultiin booda isiin ijaarte tun ofiif diddee isii darbitii jechuudha. Maaliif gaaf tokko namni si kadhatee gaafa si dadhabu gaafa rabbiin safuu sana mataa kan keetirra deebisuu deemu bultii ati filattee ijaarte santu utuu ati kadhattu keessaa si baasa jechuudha. Bultii lama hidhii qabadhu. Ammallee carraa itti aanuma korte bultii biraa ijaarratte. Bultii biraallee ijaarratte haga tokko wajjin jiraatte garuu akka isa duraa sanarraa ilmoo argatte sanittillee sadarkaa ilmoo wajjin argachuullee osoo hin gahin yeroo dheeraallee osoo wajjin hin jiraatin maqaan isii bichaan jijjiiramee maqaan isii bichaan xuraa'e ammas bultiin sunis diigamte. 3 jedhii qabadhu. Hanga 5titti heerumte jechuudha dubartiin sun umrii isii kana keessatti. Si galaa miti hanga 5titti heerumte. 5 kana keessa isiin badii qabaachuu inni badii qabaachuu nuti waan beeknu qabnu Allah Allah nuti waan beeknu qabnu garuu hoo inni ganama itti ida'amtee jaalala ijoollummaatti wal jaalatanii wal fuudhanii walirraa ilmoo argatan sun haga hadhaatitti otoo isaa deebite akka hawwii qabuuf akka isii kadhatuuf akka qalbiin isaa isii bira jirtu bichaa beenna irra waan kanaan booda bultii achi as ijaartu kan isitu diiga bultii santu ufiin diigama maal akka ta'e isitu hamtuu taatiif isa isitti dabalamu santu hamaa ta'aa isaarra waan nu beeknu tokkollee hin jiru. Garuu hoo gaafa namni tokko si kadhatee si dadhabee jedhu badiin inni dura balleesse sunis deebitee gara keetitti cubbuu taatee argamti. Waan ija keenyaan argine jechuudha kun. Si galaa miti. Jireenyuma achi asii namni kamiyyuu yaada dhufee lubbuutii yaa maarreetii yaadata akkasiitii ilmoo kee wajjin si jaaladha akkana sii ta'a kan walii isa dhiisisiin jedha garuu bultii ganamaa sawwanni namaa ga'an jirtu. Namni kamiyyuu bultii isaa keessatti hin obsa haga tokko. Kanaa miti bardur warri duraanii jechuu osoo tumamanuu osoo miidhamanuu osoo dararamanuu obsanii maaliif obsani? Maqaa kiyyas laman godhu ilmootiyas haadha malee yookaan haadha biddeenaatiin ilmoon tiyya hin guddatin waan jedhuuf obsanii akkasitti utuu qabaniyyuu gadi harkisanii didanii ol deebi'anii ilmaan ofii guddifatanii jechuudha. Garuu gisee amma mirgi dubaraallee haala gaariin eegamee waan jiruuf osoo addaan bahaniitu nama saniin addaan hiikkatanii nikaa walirraan buusin isinis jaalala biraa eegatti ka isii jaalatus ni dhufa. Namnis hoomaa isiniif fakkaata. Akkanaa jirtu osoo dhalaan amma gisee ammaa kana dhiirri dhalaa gaafii jaalalaa gaafataa hin jiru. Dhalatu dhiira gaafii jaalalaa gaafataa jira. Gaafa dhalaan dhiira dhattee barrii itti banattee ofii isiitii itti seentee na fuudhi jettuun itti jirtu fasaada dachii keessa waliin dha'aa jirtu. Jaartii namaa jaalatanii dayyuusnillee jaartii namaatiif bo'aa bar. Ka dhiirallee jaartii namaatiif bo'aa ka dhalaallee jaarsa namaatiif bo'atti. Osoo dhalaan lafa jirtu jaarsa namarraa fudhachuuf akkasitti maraattu dhiirrillee isii sana dhiisee jaartii namaa tanikaa qabduuf bo'aa. Kuni maal akka ta'e naaf galu'an? Maal akka ta'e naaf hin galu? Jireenya itti fufu ta'a. Jireenya nama adda diddiigee gargar baasee kara biraa deemu ta'a. Allahu alam. Maaliif gisee amma irra caalatti namni nama waliin jiraatu hin fedhan. Nama wal jaalatu hin fedhan. Guyyaa tokko lama raafni wal jaalatu wayii onlaayinii kanarratti ol bahee waa dubbatee bakka fuula isaa irraa gammachuun argamee gammachuu isaa ibsatee jennaan musiibaan itti kaate. Musiibaan qaata jala kaate. Gaafa baatii tokko gaafa baatii lama jarisuun kam wal bittinneessu argitaa. Jarisuun kam ol bahee asirra wal arrabsu argitaa. Haadhaaf ilmoo wal laaltu argitaa. Waa baay'ee jira. Kana hoo maaltu godha harka namaati. Harkaan walitti godhan. Horri harkaan walitti godhus horra akkamii horra rabbiin hin beekne, horra boru hin beekne, warra sodaa rabbii hin qabne, nama waliin jireenya namaa hin barbaanne, nama gammachuu namaa hin barbaanne, nama akkasitti jira. Seexanaan wal gargaarsifatee maallaqa isaa baasee harka isaatii kiisii isaatii maallaqa baasee maallaqa isinis baasee
ifaajee xaaree argate osoo hin ta'in maallaqa seexanarraa argatu. Warroonni akkasitti waa namatti godhanii bultii namaa diddiiganii jireenya namaa wal hollaalchisan sun waa namatti godhanii nama wal jaalatu lamaan afaan isaanii wal jala jijjiiran. Namoonni sunoo ofitti hin beekan, nama biraattu isaanitti beeka malee namni ofitti hin beeku. Isinis badii isaa isin beektu, innis badii isaa hin beeku. Innis ka isii arga, hammeenna isii arga, isinis hammeenna isaa argiti malee waatu nutti jira jedhanii qur'aana fayyadamuu, bishaan qur'aanaa fayyadamuu waan akkana jara sana wanna wayin tuqamanii jiraniif wanni tokko inni itti beeksisu hin jiru. Nama akkasiisa hoo firatu wal'aanuu qaba, hiriyaa gaarii qabaata. Hiriyaa gaariitu wal'aanee wanna sana irraa baasuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf haadha sabboontuu namni hin beekne hin jiru. Yaman keessatti amma haala isiin keessa jirtu argaa jirtan. Duraan haala akkamii jiran, amma haala akkamii jiran. Walla laazim waan hedduu tokko garaa nama nyaatu jechuudha. Ilmoon isii wallaaltee summii nyaatetti gootee haadha isii nyaachifti. Summii itti gootee jechuudha haadha ofii nyaachifti ilmoon. Maaliif ree haati isin qabdi, ilmoon isin qabdi, tokko waliin caalan. Hoggaa ga'uuf deeman gaafa wanni kun itti godhamee maatiin mana sanii wal hollaalee jireenyi isaanii hundi olii gadi laaqamu jechuudha. Akkasuma kaawwaniifis fakkeenya ta'uu qaba. Gaafa musiibaan takka mana keessan seentee waliin isin dhodhoofte, quraanuma banaamee mana keessan keessatti. Quraan bana, bishaan quraanaa fayyadama. Nama waa afaan isinitti tarii akka hin taane ta'uu kanaatti akkas jettanii ija keessatti deebisuu osoo hin taane namni kun waa rakka wayii godhatinnaadha. Yeroo baay'ee quraana gurra isaa irratti bana. Namni waa qabu quraanuma sanuu hin jaallatu. Bakkuma quraanni itti banamu sanuu hin jaallatu. Bishaan quraanaa sanuu fayyadamuu hin jaallatu. Isinii galaan waan akkasii sana fayyadamaa jireenya keessan bareechifadha. Yeroo baay'ee jireenya namaa ka balleessaa jiru warra jireenyi isaa harkaa badetu jireenya namaa balleessee jireenya nama dhoorgutti jira. Wallaa laazim waan hedduu tokko argaa jiru jechuudha. Amma caaltuun akkanatti otoo inni warwaatu kan taatu gaafa kaleessa manaa boos mucaan kun jibbaa caaltuutiif manaan baan ilmoo qaban beekaa caaltuu hin jaallatan beekaa hagamoo wajjin hin jiraanne wal fuudhanii waggaa takka qofa wajjin jiraatanii musiibaan jidduu isaanii kanatti buute. Musiibaa kana ka fide hoo harka namaati. Allah alamii qabu intalli kun seexaana. Ammallee inni badii isaa beekee bultii tiyyatti deebi'a, haadha manaa kiyyatti deebi'anna ilmoo isaa garaa qabaa, maalii garaa qabaa, nadeeffatu qaba jettee iyyaarti kun maaliif ree wal jaalala namaatii fi tokko ta'uu namaa hin jaallatan jarri seexana. Yoo isii irraa hin hafta taate waliin jiraanna siin jette ishee sun durumaayyuu nama karaa halaaliin sitti dhuftee miti. Nama maatiin kee jaalatanii jaalalaan fuutee miti. Fuudhuu dabalatu haga 3 haga 4 fuudhuu dandeennatan. Nama takka horateedha namni haga 4 fuudhu malee akkanumatti deemanii karaa deemtuma fidanii jireenya ofiin baxaabbatan. Taamuu ol galchanii taan gadi hin baasan. Jireenya kan kee karaa si baasu laalladhu. Wansi awwaaxxa'u laalladhu. Singiloonni guute haayiromtu deemtee abbaa barbaadetti kaleessaa si dhamaastee giddiin si fudhattee mana ofiit ittiin si galte malee jaalattee waan ati isii fuutee akka dubartii fuudhanii mana galfatasanitti fuutee waan manatti galfattee hin qabdu. Isiitu si fuudhee ture. Si dhamaastee ilmoo kee si wallaalchiftee maatii kee si wallaalchiftee haadha manaa kee akkaan jaallattu jaalatamtuuf kabajamtu sana si wallaalchistee fudhattee mana ofiit ittiin si galte. Tarii ziirisu irraa badee jennaani atillee ofirraa ariitee si biraa deemte amma waa daddaladdee baatii meeqa hojjettee isa san jaddadattee si deebi'uu barbaaddi ta'a. Fagootti ofirraa dhoorgitee osoo hiyyaate bultii tantee jiruu gaarii tantee deebitee haadha manaa kan kee wajjin jireenya kan kee oofatta. Fuudhullee yoo barbaadanise akkana baalagee ofiisiitiin mana namaa irra deemaa situ akkana na godhe situ akkana godhettee hiriyoota kan kee kaaniin walitti si buusuu deemtu tan osoo hin taane dubartii haala adaba qabdu dubartii kabaja qabdu fuudhuu ni dandeetta fuudhus barbaanna. Kanaayyuu hin geenne gise dura tanaan wajjuu jiraadhu tunuu daa'ima maalis irraa dhabdee tabraa fuudhuuf deemta. Jireenya kee balleessuuf deemta malee. Baazowwee wanni ansiidhaamu intaluma sana itti kaluuftee wal agarra yoo isiin siin jette bakka akkanaatiin argi waan sitti mu qaba waan sitti agarsiisu qaba osii siin jette yoo fagootti hin dheessini ammuma sitti deebifti jireenya kan kee. Atuu dhamaatee gara isii siin deemte isii faana deemta jechuu sa'aatii kanarraa qabdee. Maaliif intalli sun intala nagaa qabdu miti waan ta'eef. Kanaafuu jenna horri waa namatti gootan, horri jireenya namaa baxaabbatan, horri jireenya namaa balleessitan. Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha dhiisa haa jiraatu namni kamiyyuu. Atis jireenya kee jiraadhu abbaan sunis jireenya mataa isaa haa jiraatu namni kamiyyuu. Buru du'uu edaan beektani, buru hin du'aan hin yaaddani akkamitti jireenya namaa baxaabbatan. Rabbiin hin sodaattani. Saniifuu jennaani wallahi rabbiin isin haa qajeelchu. Rabbiin murtii teessa isinii haa tolchu. Horra bultii jaaratan murtii teessa murtii gaarii rabbi isinii haa godhu ka isin diigu ka isin bittinneessu rabbiin isinirraa haa qabu.
warra harkaan waan namatti godhu kan rabbiin isaan haa qajeelchu yoo wallaala taate rabbi isaan haa qajeelchu yoo mujrimummaa taate rabbi isaan haa balleessu deebinee walitti dhufnaa isiniin jechuun barbaada haga viidiyoo biraatiin walitti deebinu share like subscribe tolchuun koomentii gaggaarii nu barreessaatii nu jajjabeessa viidiyoo itti aanu walitti deebina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh